tiif maali osoo tani nagaa fattanii paapayyaa maangaa avukaadoo waan akkanaa kana waan keessa namaa jiisu ufumatti jedhee yoon jedhu dhugaa kolfan nama qaba so ijoollee yaada badaa dhiisaa kan Oromoo qoodu waan akkanaa kana kan Oromoo wal jibbisiisu waan akkanaa kana please jarri lachuuf qaaliidha. yeroo dabarsuun malee waan biraamiti kun isin hundinuu isin lachuun of qaaliidha maan keenyaa isin hundinuu akka ajaa'ibatti isin dinqisiifannaa shurtaan akka ajaa'ibatti inni waan biraatiin miti kana asirratti viidiyoo namarra dalaguu akkuma dhalaan gartee miti safuu ala hin baaneef akka Oromoon safuu qabdi safuu ala akka hin baaneef inni kan hojjetu jira malee inni illee hojiin isaa hojii bareedduudha galatoomii asmaan itti fufiisiin jaasultaa keenya. Shorta ijoolleen baay'een nama ni argaa warra beekullee please warri koomantii badaa balleessan beekaa namoonni baay'een ijoolleen Oromoo akka waan jibbaa jimmaa qabanii no namni tokkos jibbaa jimmaa qabu namni tokkos dogongoru malee wanni beekuu qabdan shortaarreef maal jedhe osoo ijoolleen ta'e hidhaa jirtu osoo ijoolleen ta'e rakkataa jirtu wanni ani hin jenneef hin jedhu jedhe wanni inni jedheefi namummaa obbolummaa biyyummaatu itti dhagahame malee waan jimmaan hin ta'iniif miti jimmaadha shortaan ijoollee jimmaati so please warri akkana jettan kun mee nuti jimmaan akkamitti beekne isinitti ma dhageeffadha biiftuun eeyyamta akkam carraadhaa kennita Numer wala sanarra cufmu daqiiqa lama qofa so please nuti Oromoon guutuun mee jimmaaf ilaalcha kam qabna fadda namoonni gandummaan deemtan Oromoon kamuyyuu nuuf qaaliidha Oromoon kamuyyuu nu biratti walqixa Oromoon kamuyyuu gatii kafale qaba Oromoon kamuyyuu dameen teenna kuushi wanni addaan nu baasu hin jiru please namoonni baay'ee waa'ee jimmaa waan hin beekne nu seetanii nuti sirriitti beekna kanaaf na dhageeffadhaame jimmaa biyya mootii jimmaa biyya sheekaa Assalamu alaikum kabe kutubeka jimma biya moti jimma biya sheka namni kana bekun akamittin qeqa lafa jalalati lafa dinin jiru warra kabaja fi urfin nasif hiru warra gadi base sinyachi suturu jimma jubban beku jalala hammata jimman soban beku dugadan kakata nama mek ajira hayuf shekan nama bek ajira gota bekan nama an jimman qodu an jenne kullo wara oromo jibbufu edon qabu malo Raya beitan sila gota calu ka Oromof du'e Oromos awalu ka gota ran enne karefa hingenne ka ada Oromo kan sena Oromo kan gada Oromo kan midama Oromo karatti hinyanne gota sabaf du'u nashidan bekama hayuf qali nama adaba egama achi keessa bay eessan jibba jimma biyya moti situ anafa qama Gafe bisan du'e finfinne keessatti reeffa'ee nu kaase mee hin beeytaati osoo jalaan dheessin mootummaa fi gantu reeffa goota kaase goonni gootan gatu isa qofaa miti yaayyaa hin beeytanii goota caalu ka Oromoof jedhee obboleessa ofii reeffa isaa fuudhee Dina daf awalun gafa maka isaatin obboleessa ajjeesanii gafa Oromoodhaaf du'aafisa geessanii nu jimmaan hin ganne jimmaan hin jaalanne nu jimmaan hin shakkine jimmaan ni amanne kanaaf nu qoodina nu Oromoon tokko warra Oromoo qoodu rabbitti haa argu Yo jimma leta yoka immo arsi mewa sitti himana jala caqasi bale ni leta yoka mo hararge Oromon tokko ma yom takku wal shakke borana leta yoka immo guji adan tenya takka nudigu fin dufin wallo leta yoka immo shawa gota Oromota yomin addam ban gafa waqo gutu bilbile tadem birruka inan jira kuno hinjenne kana qofa miti gaf bilbili balen irra bilbilame
goonni harargoodhaa ka'ee hin arganne hin dagattanii isin goota caalu jaarraa abbaa gadaa seenaa hin awwaalu. Kana qofaa miti. Gaafa arsitti bilbilanii Oromoonni hundi yoomin wal qoodanii yoomin wal hiranii leenjisaa Oromoonni hundi yoomin wal hiranii leenjisaa diigoti bannadhii gammadaa Oromoodhaaf jedhaniitiin meeqa badan. Nu Oromoon tokko yoomuu waliin qoonnu garuu diinaf immoo iddoo takka laannu nuti hunduu saba lakkaa wal kabaja wal qooduun badiidha si geessa iddoo ajaa. Yoo wal amantiin qabaanne yoo nu waliin jaalanne yoo kabajaan gidduu keenya hin jiraanne diina kuffisuudhaaf aarsaa nu kafalchiisa harka qofaa miti afaan nu balsiisa diinni nu mo'atee kararraa nu dabsa osoo nu hin beeyne haamilee nu cabsa. Lakki warra jettu ati kuulloo nurraa dhaabibboo nurraa buusi fuuloo Oromoon tokkicha yoomuu waliin qoonnu nuti wal malee barka biroon hin boonnu dameeteenna takka hundeekeenna takka akka tokko taane rabbii guddaa arga. An addaan hin qoodu isin maal jettanii nuti damee kuushi mee akkam heddanii booranaaf baarentu hundeen teennas tana warri hin beeyne immoo amma nu amana addaan nu qoodamuun yoomuun ta'uu fala yooma tokko teenne bilisummaan malaadha tokko haa taanu pilis warri jimmaan jibbitan goota baay'ee achi qabnaa xumuruu hin dandeenyu kanaafin yoo dheerate immoo ijoolleen baay'ee seenuu barbaada naaf kolchaasin hin jedha. ما شاء الله ما شاء الله بركات دمري أنت غير بركات ربي سيأخاو سينجا آمين قال تومي والله هدو تكنا ما شاء الله دبادو أيه بيبتو تيجي تلي قال تومي والفاتو الجولين بروليو سينو بربادن حسينني والكبازا والجالدا شورت الله نوجي كيتفو في جال فدي لولي سرت أبرشيت غورا كيساتو يرون نافتنيا برسينو هندي كيساندكا أجنو رابليسا إنني أكيد كبار أرجعني جولي مكاوي لكن وامي في نمونتي أقرأ إنه وامي في kanaafini isin jaaladha isin kabajaa iddoo guddaa si qaba noomeeratillee naaf galatoomii dhugaa yeroo baay'ee na kabajjee namoota hedduu dura na seensiftaa ulfaadhu waan gaarii hojjetaa jirta ijoollee hedduu kana gaarii qabsiistee jirta kan ulumaan ni meeqa itti yee dadhabee kan quraana rabbii bananii itti manii dadhaban ati marfee fardaatiin sodaachifte nama baay'ee sirreessite amma gulukoositti dhuu eegaltee jirtaayyuu meebii akka obboleessa tokkootti wanni siidhaa moo jiraadhe namni yeroo kolfa keessa seenuu fi yeroo haasaa keessa seenu xiqqoo si motivational ta'a. Na ijoolleen hedduun numeernuu arrabsa jechaa jira waan ta'eef akkuma duraan isaan kokkolfaa jette bobaasaa marfattii itti ol fuudhaa haaluma sanii. Aariidhaan wanti hin taane maali na baay'ee. Aariidha hin beeka mooshii waan taatu saa mooshii hin taateet hin beeka mooshii ta'uuf dhooggi maaliif ati nama kabajaati nama jaal dhugaa si kabaja maaliif sheekonni keenya kan akka sheeqalii kan akka abu mu'aaz waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtuun mana Oromoo. Jirra misraa teenya jirra qaalii teenya. Ayyee namoonni nafeessuu keetiif baay'ee galatoomi siin jedha. Gara laafoo isaa dinqisiifachuu kan seene. Galatoomi qaalii teenya. Maashaallah dubaarakallah maashaallah rabbiin akkanumatti dabalee beekumsa fi faa kennu galamni keessiif haa mul'isu. Gamni kee hin dabinii hamtu sirraa qabu siin jedha hayyuu nama. Ulfaadhu galatoomi rabbis illee umrii si haa dheeressu rabbiin nama beektu caaltu si haa godhu. Amiin galata raafi yeroo baay'ee si arga bakka waliloo sammuma kan kee irraa yoo sumatti yaaddee daftara irratti hin barreessini kuma kee irraa iyyuu maddisiif sanatti saada akka yaadaaf hubadhutti beektaa. Hin barreessu yeroo baay'ee. Maashaallah wallahi hedduu dhaqaan si dinqisiifadha ati nama jabaadhaan nuuf jiraadhu waggaa kuma hamtu sirraa haa qabu.